Warri Shaggar jirullee akka dhageeffatu yoo kan dhagahu taate, beektaa, warri as dhaamsallee namni waliin tokko tokko waliin nama hima. Qabsoon tun Finfinnee seenuuf teessi. Masaraa mootummaallee galuuf teessi. Masaraa mootummaa kan arraan tana achi taa'an sun illee qabsoo tana galuu ta'a. Masaraa mootummaa galuun hawaasni Oromoo ammallee achi jira. Masaraa mootummaa galuu jechuun WBOn dhuftee masaraa mootummaa galuudhaa miti. WBOn kaatee masaraa mootummaa seenuudhaa miti. Masaraa mootummaa cinaa tokkoon keessa jirra ammallee. Cinaa tokkoon keessa jirra. Masaraa mootummaa cinaa tokkoon keessa. Maquma san jijjiirra malee cinaa tokkoon keessa jirra ammallee. Hawaasni Oromoo bal'aan keessa jira. Hawaasni Oromoo bal'aan itti jira. Hawaasni Oromoo bal'aan gurraa qaba. Kanaaf WBOn dhufee bara akkas hin jaan. WBOn dhufee masaraa mootummaa seena. Yaada WBOtu seena masaraa mootummaa. Qabsoo Oromootu seena masaraa mootummaa. Masaraa mootummaa, masaraa Minilik inuun fenuu. Inuun fenuuti, ta biraa qabna. Galma abbaa gadaa qabna nuti. Masaraa mootummaa, galma abbaa gadaa ijaaran. Masaraa mootummaa santaa Minilik keessa taa'u seenaaf keenya dhiifnaafu masaraa mootummaa ta'e fi tolfannuu qabna nuti. Kanaaf warri masaraa mootummaa kan ammaatti fawwii qabdan mirgi keessan, ammoo qabsoo Oromoo balleessina. Qabsoo Oromoo tana xureessinee walii karaa irraa maysina. Isin bira kuttee jirti qabsoon Oromoodha. Isin bira kuttee jirti, kun dhaamsa kiyya.